Cristiano Ronaldo fi biyyi isaa Portugal Spainin tokkoof duwwaan mo'amuun waancaan addunyaan kan bara 2026 keessaa ba'an. Ronaldoon waancaa addunyaa osoo mo'atiin hafuu isaatti Ronaldoon erga Portugal kuftees akkas jedhe. Miiruman kaleessa ganama irra keen borus nan ka'a jechuun dubbate. Ana dura Portugal waancaa tokkoyyuu mo'attee hin beektu. Ana waliin garuu waancaa 3 mo'atteetti. Waan danda'u hundayyuu godheera. Kanaaf waancaan Awurooppaa bara 2016 mo'adhee akka waancaa addunyaatti jechuun dubbate. Ronaldoon dorgommii waancaa addunyaa booda soorama akka ba'us himeera. Umurii isaa waggaa 41 waancaa addunyaa Ameerikaa, Meeksikoo fi Kaanaadaan waliin qopheessan irratti biyya isaa Portugaaliif taphachaa kan jiru Ronaldoon kun isa dhumaa akka ta'es dubbateera. Waancaa addunyaa marsaa 6 qophaa irratti hirmaateera. Hundarrattis galchii hedduu lakkoofsiseera. Garuu waancaa tokkicha Ronaldoon hin mo'atiin jiru waancaa addunyaati. Barana yaalii dhumaa taasisee akka soorama ba'us ibseera. Ronaldoon galchii 976 lakkoofsiseera. 1,000 ga'uun garuu kaayyoo isaa akka ta'e dubbatee ture. Garuu hin milkoofne. Morkataan isaa yeroo dheeraa Meesiin Arjentiinaaf haga ammaatti galchii 7 lakkoofsiseera. Waancaa addunyaa irrattis galchii 20 lakkoofsisuun rikeerdii qabateera. Mbaappeen garuu dhiyootti rikeerdicha cabsuu akka danda'u dubbate. Ronaldoon taphataan akka koo hin jiru jedheeti dubbata. Ani nama addaati. Kanuma baay'ee beekamaa waanan ta'eef namoota baay'eetu na jaallata. Kun ammoo balleessaa koo miti jechuun Ronaldoon dubbata. Gaaffii fi deebii miidiyaa ispoortii Speen El Chiringuito jedhamu irratti taasiseen seenaa kubbaa miilaa keessatti taphataan akka koo waan hundaan guutuu ta'e hin jiru jedhe. Namoonni tokko tokko Cristiano Ronaldoon akka Lionel Messi taphataa waan hundaan guutuu ta'e miti jechuun dubbatu. Kun sobadha. Abbaan barbaade Peele, Maradona yookiin Messi filachuu danda'a. Ani garuu taphataa addaati jedhe. Kanaaf Messiin ilaalcha gaarii waliif qabna. Dorgommii fayyaalessa jabaas waliin taasifne. Badhaasota akka Baalaandoorii irratti yeroo baay'ee afaan Ingiliffaa irraa hiikeen afaan Ispeeniin itti himaa ture. Lionel Messiin yeroo afaan Ingiliffaan dubbatu takka miidiyaa irratti argamee hin beeku. Yeroon Real Madrid keessa ture yeroon tarii kubbaa galchii ta'uu dandeessuun galchiin hafeerate yookiin yoo rukuttaa peenaalitii dhabe baay'een ofitti aara ture. Akkan dogoggora homaa hojjedhu ofiif hin eeyyamu ture jechuun dubbata. Maaluma ta'een gara mirgaatiin yookiin karaa bitaatiin kubbaa sana rukute maaltu na tuqe jedheen osoo irbaa tokko hin nyaatiin kallattumaan ofitti odeessaan gara kutaa ciisicha koo gala ture jechuun dubbata. Garuu akkas ta'e jiraachuu kootti waan hangaabu tokkollee hin qabu jechuun Ronaldoon ni dubbata. Amma garuu gara sooromaatti ba'uutti dhiyaatee kan jiru Cristiano Ronaldoon waancaa addunyaa kan Ameerikaa, Meeksikoo fi Kaanaadaan qopheessan irraa ala bahaniiru. Kun wiirtuu ispoortiidha. Sheer koppii linkii riippoostii hin dagatinaa. Galatooma.